Dhaabbuku takka du'aa'ii tana aamiin jettu malee hin dabrin. Qalbii cabina sitti jiru ka ilma namarraa dhooyfattee Rabbiin tokkichi beeku san Rabbiin qalbii teessan si haa khoobu. Rakkoo harkaa si qabdu ta yoo namatti nin himadha jettellee namni gartee si hubachuun itti ulfaatu namatti himurra garaa teessunaaf jettee garaa kaayatte san Rabbiin rakkoo san keessaa si haa baasu. Ta harkaa si qabdu san keessaa Rabbiin najaa si haa fidu. Rabbiin gartee min fooqi sab'i samaawaat furmaata isa biraa tahe Rabbiin jiruu tee keessa si haa laatu. Cufa amrii gartee wal duraa si duraa walillaa qabi. Tartiiba jiruu duniyaadhaa gartee afaan itti wallaalte Rabbiin tartiiba inni sirraa haa godhu. Inni gartee waan khayrii sii qabu beeku sun khayrii mara gartee Rabbi sii haa kennu. Waan hamtuu gartee khayrii sitti fakkaattee ati gartee itti deemaa jirtu san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qalbii tee gartee waan san irraa haa maysu. Waan san jiruu tee dhufuttillee gartee Rabbiin waan san sirraa haa qabu. Waan gartee si biratti gaariidha ka Rabbiin immoo booda hamtuu tee qabu beeku san Rabbiin waan sanii si afaan hin fidin. Rakkoo garii namaatu itti dhaqa, gartee rakkoo ati feetee itti deemaa jirtu ta ati immoo gaarii sitti fakkaatte san Rabbiin sirraa haa qabu. Gartee Rabbiin ni danda'a, rakkoo sitti dhuftullee Rabbiin sirraa haa qabu. Rakkoon garii manuman nama dhufti, rakkoon garii baallama malee gartee tasa jireenya kee jijjiirti. Cufa gartee balaa tasaadha Rabbiin sirraa haa qabu. Waan jiruu tee gartee matarraa hanqa rifeensatti si jijjiira. Rabbiin ni danda'a, gama khayrii yoo taate malee balaa hunda jalaa Rabbi najaa si haa baasu. Qalbii tee akka nabi Ibraahiim bardan wa salaaman ibiddaan tehif je'ee Rabbiin ajaje sanitti qalbii tee arraan tana bardan wa salaaman je'ee Rabbiin murtii siif haa dabarsu. Laalaa si keessa jira ka gartee Rabbi malee ilma namaa hin beeyne san Rabbiin qabbana san sii haa buusu. Mashaakila jireenyaa ka harkaa si qabaa san, gartee liqii harkaa si qabdu san Rabbiin gartee sirraa haa baasu. Ni dandahaa, bultii afaan gartee sitti jallatte san Rabbiin wal si isinii haa galchu. Akka irra kheyrii sii qabaa Rabbi sii haa godhu. Bultii tee keeysatti, mana kee keeysatti nama gammadee jiraatu Rabbi si haa taasisu. Atiin gartee hortee qaama keetii gartee hin arkatin, Rabbiin ni dandahaa, ilmaan diiniifis duniyaafis faayidaa qaban Rabbiin si keessaa haa baasu. Kheyrii mara Rabbiin siif haa laatu. Sharrii hunda jalaa Rabbi najaa si haa baasu. Jireenya gartee namni afaan zamanitti wallaale keessatti warra jireenyi isaanii gale Rabbi si haa taasisu. Warra Rabbi arkatee walis arkatee wahis Rabbi irraa arkatu Rabbi si haa taasisu. Cufa waan hamiltee Rabbiin si haa kennu. Atiin du'aa'ii dhageeffattee aammiin jechaa jirtu, atiin gartee naa qeebalamti jettee gartee kajeelaa jirtu, Rabbiin ati kajeelte guddaan waan ati kajeelte akka kajeelte olitti Rabbi si haa kennu. Gartee du'aa'ii tana Rabbi sitti haa maxxansu. Akka ati gartee yaaddee olitti Rabbiin dachaa godhee si haa kennu. Xiqqoo nuti kadhanne irratti Rabbiin guddoo dachaa godhee nu haa laatu. Tan kadhatinis Rabbi nu haa kennu. Rabbiin gartee waan hafte bakka nuu haa buusu. Nama fuula Rahmaan dhaqe san hundaahu Rabbi haa araaramuuf. Hortee teenya gartee hortee diinis duniyas gartee barakaa qabdu Rabbi nu haa taasisu. Atiin viidiyoo tana aammiin jettee obboleeyyan keetiifis share goote, Rabbiin du'aa'ii kadhanne hundaahu sii haa qeebalu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.